الله عليه وسلم. Torbaffaadha wanaraani yaanna as-salaata ay jawaaza salaati salaanni baqqa'u alaas fi mudaafiitu irraa gatame salaanni baqqa'uu ni yaanna khalfa kulli barrin booda cufa qooqaa fi wafaajirin hamaatiilla qooqaa hamaa hunda boodaan salaanni ni baqqa'aa jechuudha i'tiqaada godhanne jechuudha. Salaata abalu duubaaniin salaata jettee haa mawluuduma faa godhuudhaaf waa duubaan ceetu la qooqaa hamaa nama farshoo dhugus duubaan nama salaatta salaata nama waan nama hatus kabaa'iraa dilii dalagaame faajira qooqaa hamaa duubaan salaanni ni baqqa jawaaza irraa qillaa beekama akkasi ey jawaaza salaati jechuudha mudaaf eeggatamee wanaraani yaanna wanaraa nahnu ey ahlu sunnati wal jamaa'anni yaanna as-salaata jechuun ey jawaaza salaati salaanni baqqa'u khalfa kulli barrin wa faajirin qooqaa hamaa hunda duubaan salaanni ni baqqa'a yaanna. Qooqaa hamaan kun eenyurraa kan ta'e ahlul qiblaarraa kan ta'e jechuudha. Warra qiblattichi garagalee salaaturraa kan ta'e warruma qiblattichi garagalee salaaturraa kan ta'e jechuudha. وعلى من مات منهم. وعلى من مات خلف الرت أطفه خلف كل جنمي دران وعلى من الرتس نما إسان الرا دو الرتس منهم أهلي قبلارا نما دو الرتس بدا irruma salaanna jechuudha. Amma nama sirba baasu yoo du'e irruma salaanna janaazaa. Haloo daawwee faa sheemiin dhaqee irratti salaanne bilaa faa miti bara. Irruma salaanna jechuudha. Nama sirba baasu amma yoo ni du'e janaazaa irruma salaanna. Ahlu sunnati wal jamaan akkana. Maqaa islaamaa qabu. Eega halloon muslimaa. Ta'ubbachuu diddee yaa yaa Rabbi rahmataa godhu. Islaamaa bara. Ali Shabboo faa yeroo hundi barre irra guddaan darasaa barre. Dhugaa barre. Aadamaaruun qofa moo eenyu haa quraanan gara hin jaan. Eenyu sun? Tokko qofaatu quraanan beeyne malee hundi tajriidaa gad Khadiir waa rasuuli halalaa kajuu zabbaan. Walalaa. Walalaadha moo halalaadha? Walalaa. Zabbaan darasaa waan naa bara. Akkas. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ayyee. صلوا. Kun akkana jedha salluu salaataadha. خلف كل بر. Booda cufa qooqaa fi وفاجر. Hamaatiin. Hamaa qooqaa hunda duubaan salaata. Hajjaaj imaama hoo. Hajjaaj bin Yusuf jallaan san imaama jechuudha. Uummata salaachisa dura bu'ee. Kanatti kutakka nama ajjeesurraa duuban deebine akkasumaanis ta'u jeetuma uummata salaachisa khutba godha. Namoonni dhageeffata sotaa isaa nam tokko hafuuraan baasu. Ahlusunnati wal jamaan akkana kuno itiqaanni isaanii. Ayyee. ولا ننزل. Walaa nunazzilu hin qubsiisnu. أحدا. Ahadan tokko. منهم. Islaamarraa ta'e. جنة. Jannata. ولا نارا. Ibiddaas itiqaadan godhannu fakkeenya taayiina goonee abaluun kun bargaa warra jannataatiin jennu. Abaluun kun warra jannataatiin jennu jechuun nuti taayiinan goonu. Ayyee. ولا نشهد عليهم. Walaa nashaadu aleehim isaan irratti ragaan baanu. بكفر. Kufrii. ولا بشرك. Shirkiidhaas. ولا بنفاق. Munaafiqummaadhaas. ما لم يظهر منهم. Maa lam yazhar minhum waan isaanirraa hin mul'atiniin. شيء. شيء من ذلك وشيء من ذلك المذكور waan dubbatame kanarraa ta'e shee'iin waan dubbatame kanarraa ta'e waan irratti hin mul'atiniin yoo kufriin irra mul'atte kafre jenna yoo shirkiin irra mul'atte mushrika jenna yoo munaafiqummaan irra mul'atte munaafiqummaa amaliyyi ta itiqaadaa rabbumaa beekaa miireen akkasi jechuu san namni tokko irra mul'achuu hin danda'u akkas jedhaniin. Ayyee. ونذر سرائرهم. ونذر نلكفنا سرائرهم خيس قرتي إساني إلى الله تعالى غر ربي قلتي لكسنا. Gara Rabbii ol taheeti lakkisnaa jechuu, saraa'ira i'tiqaada isaanii gara Rabbii ol taheeti lakkisnaa jechuu. Ayyee. أي أننا لا نقول. أي أننا kunoo tafsiira godhuu deema shariidha. أي أننا لا نقول nuti hin jennu. أن أحدا. عن أحد معين. معين. عن أحد معين tokkoo namaa ka maqaa dhawamerraa hin jennu. من أهل القبلة. Aalii qiblaarraa kan ta'e. أنه Inni من أهل الجنة. Tokkoon warra jannataarraa hin jennu. Abaluu warra jannataati bari hin jennu. Takka abaluu warra ibiddaati hin jennu. إلا من أخبر الصادق. صلى الله عليه وسلم. Nama gartee odeeyse malee, الصادق ergamaan dhugaa dubbatu san namoota inni odeeyse san malee nuti ayyannee abaluu warra jannataati hin jennu. Hin jennu gaa. أنه. أنه من أهل الجنة ka ergamaan jee akkamitti mee كالعشرة. المبشرين. مبشرين jaami keeysan مبشرين kajuun jiru مبشرين kajuun jiru. Eh? Jiru كالعشرة المبشرين akkas godha ya'uma tokkoo fi nuun bira keeysan bakka silaa waawii fi nuun san مبشرين akka jara kurna gammachiifameetii كالعشرة المبشرين akka jara kurna sifa asharaadhaati asharaan qaqqabamee jira akkas ta'a jechuudha akka jara kurna gammachiifameetii yaa. رضي الله. كالعشرة المبشرين akka jara kurna gammachiifameeti jannataan رضي الله عنهم rabbi isaan irraa jaalatu. وإن كنا نقول. Ayye. إنه لا. وإنه شاني كنا nuti ni taane نقول ka jennu taane. لا بد. لا بد hafichin jiru. يدخل النار. Ibidda seenurraa hafichin jiruu jenna. أهل الكبائر. Warra dilii gurguddoo dalagurraa. من يشاء الله. من يشاء الله namni rabbiin fedhe إدخاله النار ibidda isa naquu akkana jennaa namni rabbiin ibidda isa naquu fedhe ibidda seenurraa hafichi isaaf hin jiruu jenna jedhe. وقوله. وقوله jechi isaa. ولا نشهد عليهم. ولا نشهد ka je'e san ragaan baanu عليهم isaan irratti ka je'e san. ولا بنفاق. بكفر ولا بنفاق ka je'e san. لأن. بشرك irraa lakkise ولا نشهد عليهم بكفر ولا نشهد عليهم بكفر ولا بشرك ولا بنفاق ka je'e san ولا بشرك jidduudhaa gate itti godha ولا بشرك ka je'e san ولا بنفاق ka je'e san. لأننا قد. لأننا قد أمرنا waaniifi nuti ajajamneef. بالحكم. بالحكم الظاهر hukmii zaahiratti ajajamne ka. ونهينا. ونهينا ammaas waani dhorkamneefi yaa. عن الظن. الظن irraa نهينا أمرنا san irratti axxafne herreggii irraa waani dhorkamneefi je herreggiidhaan akkanumatti abalu ni kafree herreggiidhaan abalu mushrikaa herreggiidhaan abalu munaafiqaa jechuurraa waani dhorkamneefi. واتباع ما ليس. واتباع الظن kanarratti axxafe عن الظن irraa ni dhorkamne واتباع irraayis ni dhorkamne deemuu irraayis ni dhorkamne ما ليس لنا به علم waan beekumsitti nuuf hin jirre jala deemuu irraayis ni dhorkamne. قال تعالى. Ayyee. يا أيها الذين آمنوا. Yaa warra mirgaa اجتنبوا fagaadhaa كثيرا من الظن hedduu gartee sehaarraa ta'e irraa fagaadhaa. إن بعض الظن. Gariin dhanniidha. إثم. Diliidha la hundaa miti gariin إن الظن أكذب الحديث aata hadiisa ju'u kanaatu kassase jennee إن الظن أكذب الحديث jaamisa irra kijibaa haasawaati gariidha malee hundaa miti aata quraanaa kanaatu hadiisa san kassasaa aanni quraanaa ka hadiisa kassasu kunoo kana faadhaa jaaniiti akkasitti misaalaaf fidatan ayya. ولا نرى. Ichitti waa jittuu kaayame ولا نرى السيف habalee hin yaannuu yaa. على أحد. Tokkoo namarratti habalee hin yaannu. من أمة محمد صلى الله عليه Ummata وسلم. Muhammadirraa kan ta'e habalee isarratti hin yaannu, habaleen mataa isarraa fuudhuu isarratti hin yaannu. إلا من وجب عليه السيف. Nama habaleen isarra ragge'e malee, nama habaleen isarra ragge'e malee, abalu habaleedhaan mataarraa muruun halaali jennee hin yaannu, itiqaadan godhannu jechuu oo kana habaleen mataarraa muruu hin jennu, nama habaleen isarra ragge'e malee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ. Laa yahillu, halaalin godhamu, damu imri'in muslimin, dhiini shaksii, imri'iniin kun dhiirarra bu'aa silaaye, dhiini shaksii muslima tahee jechu, dhiini shaksii muslima tahee halaalin godhamuu, akka dhalaa fi dhiiraas qabatuufi shaksii jenna ayye. يشهد. Yashhadu, ka ragaa bahu, haala ragaa bahuun. الله إله. Allah ilaha bihaq, Allah ilaha haqqun macbudan bilhaqqiin hin jiru, haala ragaa bahuun, Allah ilaha haqqun macbudan bilhaqqiin, Allah ilaha mawjuudun khabara laa ayye, akkasittis ni qaddarra ayye. إلا الله. Yashhadu, haala ragaa bahuun, Allah ilaha haqqun macbudan bilhaqqiin hin jiru, haala ragaa bahuun, illallahu, rabbii tokkicha malee, haala ragaa bahuun, aniis ergamaa rabbiiti haala ragaa bahuun. إلا بإحدى ثلاث. Takkaa waa sadiitiin malee, namuma muslimaa kanaahu takkaa waa sadiitiin malee, namuma muslimaa akkana ragaa bahu kana takkaa waa sadiitiin malee, sadeen irra walitti qabamuudhaa miti, takkaa waa sadiitiin malee halaalin godhamuu dhiini isaa dhangalaafamuun. الزاني. الثيب الزاني, nama fuudhee zinaa dalagee. والنفس بالنفس. Namticha fuudhee zinaa dalagee, namtichi eega fuudhee booda yoo ka zinaa dalagu ta'e dhagaan cafaqaniiti ajjeesan jechuudha. Kunoo dhiigni isaa halaal ta'e, dhiiga isaa dhangalaasuun halaal ta'e, dhagaan cafaqanii dhiiga xawwaalanii asitti ajjeesan. والتارك لدينه. والنفس بالنفس، والنفس بالنفس, bakka haddiitti namarra dhaaban jaanii jidda keessa garre akka istaadiyoom godhaniiti hawaasaaf bahee, kunoo asitti nama ajjeese, nama fuudhee zinaa dalage, asitti haddii qixaaxa irraa baasan, ka harka muraniis jaanii akkasitti ilaalle, akkasi jidda keessa garre. Ammarraa muran akkasuma. Egaa kiyyaan ammaa kun jiru iddoo akkasii miti jira akkas. Anna akka inni duraan sossooneef asi dhagaan cafaqanii, dhagaadhaan wanni cafaqaniif jee Useymiin, namni hoggaanii fi zinaa dalagu san qaama hundaa gammadaami, qaama hundaa gammade, gizee bishaan irraa bahu laalaa bakki hundi haa laalattu, akkas jee sharii arba'iinaati moo. والنفس بالنفس, lubbuu lubbuu ajjeeste, hoggaa mukaafa'aa taate jechuudha, hoggaa dhagartee mukaafa'aa taate, mu'mina jechuudha, mu'mina akka walii, muslimni muslima hoggaa ajjeese jechuudha. والنفس بالنفس, lubbuu lubbuu ajjeeste gizeenii fiju, hadiisa biraatu qayyadagaa. والنفس بالنفس، والنفس jechuun lubbuu ajjeeste jechuun lubbuu mu'minaa. والنفس بالنفس, sababaa lubbuu ajjeesuudha. والنفس, lubbuudhaatu halaal godhama dhiini isii, بالنفس, sababaa lubbuu mu'minaa ajjeesuutiif jecha akkas. التارك لدينه. والتارك ثلاث، إلا بإحدى ثلاث, sanirraa badala godhu jira miti. والتارك لدينه, ammaas nama diin al-islaam lakkise je. والتارك, ammaas namticha lakkise, namticha lakkisaa ta'e, لدينه, diin al-islaam jechu, diin al-islaam jechu, diinii beekamaa kana nama lakkisaa ta'e, لدينه n kun. Amantii isaa hunda jechuudha miti, amantii islaamaa jechuu. Diinii kanaatu amantii islaamaati jechuudha. Ey lidiini lislaamii jechuudha. Wattaariki namticha lakkisaa ta'e lidiinihi diin islaamaa jechuu, diin alislaamii kana namticha lakkisaa ta'e. المفارق للجماعة. Almufaariqi, eyil mufaariqi, akkamitti diin lakkise jennaan tafsiiruma. Eyil mufaariqi lil jamaa'ati, jamaadhaan adda bahaa kan tahe jechuu, jamaadhaani adda bahaa tahe, jamaa islaamaa irraa adda bahaa ka tahe, kophaadhaa miti. Almufaariqiin kun eyil mufaariqi diin lakkisuun akkami jennaan jamaa islaamaa irraa fottoqee shiftaa tahee gaara galee islaama kanaan lola jechuu. Kanaas diin isaa halaal godhama jechuu, murtaddii ka ta'e jechuu. ولا نرى الخروج. ولا نرى أهل السنة والجماعة، ولا نرى نتيجان الخروج bahu على أئمتنا. Dureelee keenya irratti bahu. وولاة وولاة أمورنا, wulaata gartee daanyota gartee amrii keenyaa irratti bahu. Itiqaada ahlu sunnati wal jamaati miti bar hiriirri itiqaada ahlu sunnati wal jamaati. Mootummaa kun. Hiriira bahuun itiqaada waan nidhaati ka ikhwaanaa faadha yaani itiqaada ahlu sunnati wal jamaati miti jechuun. ولا نرى nuti yaannu ahlu sunnati wal jamaan akkanumatti nama ce'u hundaa wajjin الخروج bahu على أئمتنا, a'immaa teenya irratti, وولاة أمورنا, daanyota gartee amrii teenya irratti bahu hin yaannuya. وإن جاروا وإن جاروا. Zulmiillee haa dalaganiila, zulmiillee haa dalaganii hiriiratti hin bahan jechuudha. Hiriirri itiqaada keenyaa miti. Ayyaa. ولا ندعو عليهم. Namuma amrii moo'e, namuma amrii ummataa moo'e. Akka duraaniitti islaamaa. Eh? Eh? ولا ندعو numa jimeeti yaa'oo. ولا ندعو عليهم. ولا ندعو عليهم ni isin abaarruu jee duuba. ولا ننزع ننزع يدا. ولا ننزع يدا, harkaas hin luqqaafannu jee, harkaas hin luqqaafannu. من طاعتهم. من طاعتهم, xaa'aa isaaniirraa harkaas hin luqqaafannu yaa. ونرى ونرى ni yaanna. طاعتهم. طاعتهم, xaa'aa isaanii ni yaannaa jee. من طاعة الله عز xaa'aa وجل. Xaa'aa rabbii irraa itti yaanna jechuu. A'immaa islaamaa baana gaa amma. على أئمتنا n a'immaa islaamaati kan inni baanu kaanumaa kaa hiriirri jechi. على كل حال hiriirri itiqaada islaama ahlu sunnati wal jamaati miti jechuu. Ayyam. Akka ammaatti kaafira. Sossos. عز وجل. Ayya. فريدة. فريدة waajibatti yaanna. ما لم يأمروا. ما لم يأمروا, waani isaan hin ajajiniin. بمعصية. Maasiyaadhatti. وندعو لهم وندعو بالصلاح. لهم, isaaniif rabbi kadhanna, بالصلاح, isaan tolchuu, rabbiin isaan tolchuu, والمعافاة, nagaya kadhannaaf, rabbi nagaya isaan haa godhuu jenne. Amma mootummaa suudiidhaa kana bar muslimaami inuma jechuu irratti waan inni ta'uun hin danda'amu jechuu, waan inni irratti ta'uun hin danda'u, naguma kadhataniif malee akkas nama silaa zaalimaa waan inni kana hundaa miireen akkas ayyaa. عن النبي صلى الله ulamaa عليه hidhee waan وسلم. Nagahuma du'aa'uma gootaaf ni kadhataniif. Amma suutee isii maqaa dhahee kadhataa bara soomana akkatti kadhatu hin garre, ni kadhataa jechuudha. Egaa du'aa ni goonaaf na baara, maaliif abaara? Akkuma wannatti abaarra malee لعنة الله على الظالمين numa jetta malee abalu jettee maaltu si abaarsise? Ka zaalima ta'e kumaaf jala seena akkasi ayya. عن النبي صلى الله عن النبي صلى الله عليه وسلم, نبي الرادفه, أنه قال: على المرء المسلم، على المرء المسلم, نما مسلم الرت تهادا. السمع. خبر مقدم. السمع dhagaytiitu tahaadha, والطاعة ishii jechuutu tahaadha. السمع kanaatu مبتدا مؤخر, والطاعة nis السمع irratti axxafame. السمع والطاعة كائن على المرء المسلم, شخصي مسلم irratti tahaadha, dhiira ta'uu dhalaa ta'uu. Fiimaa ahabba wa kariha. Waan jaalatuu fi tajibbu keeysattis, waan jaalattuu fi tajibbitu keeysattis ishi jettee daanyaa muslimaa kana akkasi jala deemuun dirqama jechuu. Ayyee. إلا أن يأمر بمعصيته. Illaa an yu'mara, shakhsii muslimaa kun yoo ajajame malee, illaa an yu'mara bimacsiyatin, macsiyaadhatti yoo ajajame malee. فلا سمع Gaafana ولا sami'iin طاعة. hin jirtu, walaa xaa'ata, xaa'aanis hin jirtu. Ayyee. ونتبع ونتبع السنة السنة والجماعة، جماعة أهل السنة والجماعة جل ni deemna. ونجتنب ونجتنب، nuti ni fagaanna. الشذوذ Kophaa deemuurraa ni fagaannaa yaa. والخلاف Wal dhabarraa ni fagaanna. والفرقة. Garaagarummaarraayis ni fagaannaa jee, firaqa taanee fofottoquu sanirraa ni fagaannaa. Jamaa ahlu sunnati wal jamaa ka imaamni isaanii Nabi Muhammad, akkasitti Abaabakritti aanee, Umaritti aanee, akkasitti jarisanitti aanee, jamaa ahlu sunnati wal jamaa ka imaamni isaanii Nabi Muhammad kana jala yaane jechuudha. Ayyee. السنة As-sunnatu, sunnaa jechuun طريقة رسول الله صلى الله عليه طريقة وسلم. رسول، طريقة الرسول، karaa Nabi Muhammadii sunnaa sani fassare. ونتبع السنة jenneemi, karaa Nabi Muhammadii je. والجماعة, jamaa'aan جماعة المسلمين. Jamaa muslimaatii naa qabiyyaa, jamaa muslimtootaatii, jamaa muslimtootaa ka imaamni isaanii Nabi Muhammad. وهم الصحابة، jamaa'aan san eenyu jennaan, الصحابة, sahabotaa fi والتابعون لهم, warra sahabota jala deemu. Maal dalaguudhaan? بإحسان, toltuu dalaguudhaan. إلى hangam takkatti? إلى يوم الدين. والتابعون لهم, taabi'oota jechuun manutis تابعون لهم بإحسان إلى يوم الدين, إلى hanga guyyaa qiyaamaatti. Akkas jamaa muslimtoota ahlusunnati wal jamaa walirratti warra hadiisaa quraana ka jamaa muslimaa jechuun. Jamaa muslimaa eenyu? Sahabaarraa ka'ee warra sahabota boodaan toltuu dalagaa deemu hunda jechuun. Ayyaa. اتباعهم فاتباعهم mubtadaadha, isaan jala deemuun هدى. هدى, qaceelloodha, kabarre kanuma. وخلافهم وخلافهم, isaan kallafuun jamaa muslimtootaa kana ضلال. Jallinaa bar, ahlusunnati wal jamaa kallafuun jallinaa bar. Ayyaa. قال الله تعالى لنبي لنبيه nabiyyi isaatiin ni jedhe. قل إن كنتم قل jii yaa Muhammadow, إن كنتم, yoonii fi taatan تحبون الله ka Rabbi jaalattan yoonii fi taatan فاتبعوني anuma jala deemaa jiin. يحببكم الله Hoggaasan Rabbiin isin jaalata. ويغفر لكم Dhiifama isinii godha ذنوبكم diliilee teeysan hunda. والله غفور والله غفور, Rabbiin akkaan dilii dhiifama namaa godha, akkaan namaa tola. غفور jechuun أمثلة مبالغة, رحيم jechuun isa akkasumaa jechuun. وقال صلى facuulii fi الله عليه faciil irra akka dhufus أمثلة مبالغة numa yaanin. Ayya. وقال صلى الله عليه وسلم إن أهل الكتاب, yahudaa nasaaraan افترقوا wal dhaban في دينهم amantii isaanii keeysatti على على 72 ملة, bakka 72tti. وأن هذه الأمة Yahudaan gaa bakka 71tti, nasaaraan bakka 72tti. Hadiisa akkasitti tafsiila godhu jiraame. وإن هذه الأمة, ummanni kiyya kuni ستفترق, zamana dhiyootti siinattiin arfu tanfiisini yeroo gabaabaadhatti adda bahuu taaniya. على 73 سبعين ملة, bakka 73tti addaan bahuu ta'anii. Dura tafriiqni bakkitti dhufe du'uma Nabi Muhammad. Kitaaba waa'ee firaqaa himu tokko jira, bakka khilaafni durarraa ka'e du'uma Nabi Muhammad. Ogguma nabiin du'e, du'ee hin duune, khilaafa kana Abaa Bakrii deemsise. إنك ميت وإنهم ميتون, aayata quraanaa kana وما محمد إلا رسول قد خلت jeete khilaafa kana Nabi Muhammad du'e hin duune, akkamit du'e jettan, khilaafni kanuma akka jee dura. Eega khilaafa kana ammaas Abaa Bakrii deemsise, ammaas eessatti awwaallaa wal dhaban. Harki tokko Makka galfannaadha, harki tokko. Beeytal Maqdis geessinaadha. Irraa qulqulliin dachiidha. Dachiin gartee ambiyoonni hundi miila isaaniitiin keessa ajjatan Beeytal Maqdisi, Beeytal Maqdisaa dhaquudha. Harki tokko Madiinumatti awwaallaadha. Ambiyaan bakkuma itti duutetti awwaalamtii jedhanii Abaa Bakriitu jechuu ambiyaan bakkuma itti du'etti awwaalama jedhee khilaafa san isaat deemsise jedhe. Khilaafni deeme kanaas Abaa Bakrumaat deemsise. Ammaas maali? Dhaalmaya. Dhaalmaya keessatti Faaximaanis abbaa kiyyaan dhaala. Abbaasis mucaan adeera ta'uufiin dhaala. Dubbiin khilaafni kanaat deeme. Kanaas khilaafa kana ambiyoonni hin dhaalaman jee Abaa Bakriitu kaase khilaafa kanaas. Hadiisa irra qara'ee. Hoggaa kanarraa raawwatan ammaas khaliifaadha. Mangistii eenyu haa godhan? Mangistii eenyu haa godhan? Muhaajira, Ansaara, adda fottoqe boo namni. Eenyu isa ka Abaa Bakri ka'ee dura haadii godhe? Umarii? Khilaafni hedduudha adeeme egaa hadiisa guddaa hadiisa Bukaariidha. Akkasitti Abaa Bakri ol ka'eetuma harka fuudhe Umar. Dafeetuma kaanis dhufee jala harka fuudhee bakka khaliifummaa Abaa Bakri kennan jechuudha. Akkasi khilaafnichi irraa ka'e jedhe. Hayyee khilaafni durachumaa'ee deemee gaafa waanniidha. Gaafni inni guddate gaafa Aliyyii fa'aadha moo sun? Gaafa Usmaanii fi gaafa Aliyyii fa'aadha jechuudha. Hayyee akkas. Hayyee. يعني يعني الأهواء fadhii jala deemanii bakka 73 addaan bahan. Amma firaqni gurguddaan meeqa jenne? Firaqni gurguddaan jaha. Hawaariyyaa takka, Raafidaa, Qadariyyaa, Mu'tazilaadha takka. Taanoo Jabariyyaa tokko. Jahamiyyaa akkana. Firaqni gurguddaan jahan kana jechuudha. Hawaariyyaa, Qadariyyaa, Jabariyyaa, Jahamiyyaa, Mu'tazilaa, Raafidaa jaha jechuudha. Hundinuu 12 12tti kitaaba sanii himaa bara kitaaba Alfarqu Beeyna Alfiraq jeeni qabna. Hawaariyyaa bakka 12 baasa. Qadariyyaanis bakka 12 baati. Taanis bakka 12. 12 baay'isuu jaha 72. Hundisiitu jal'ina jechuudha. Hawaariyyaan qoftiin bakka 12 baati bara bakka 12. Bakka 12 baati ni haasawa. Hundasii waan isiin qabattu raa'yii isiin qabattee jala deemtu hunda akkasitti takka takkatti haasawa. Akkas. Wal jala naqeetuma jedhe. Nasaaraadha amma kan raafadamu kun. Yahudaanis 71 miti. 72 goonee miidhan. Ahlus sunnati wal jamaa takkittiisan qofa jechuudha. Warra hadiisaa Quraana qofa jala deemu. Akkas. Ayyee. ونحب ونحب كلها في النار إلا واحدة وهي الجماعة. جماعة جيسان أهل الأثر warra hadiisa أهل السنة والجماعة. هيا. ونحب ونحب نجالنا أهل العدل warra haqaa warra dhugaa dalagu kana ni jaalanna. والأمانة Warra amaanaa jabeessu. ونبغض Aqiidaa teenya jechuudha. ونبغض ni jibbina أهل الجور warra zulmii dalagu. والخيانة. Warra dhawannoo qabu, warra nama dhawatu kana, warra khiyaanaa, warra nama ganu, isaan kana ni jibbinaaya. وهذا من كما Wahaazaa kuni ahlii adlii jaalatanii ahlii jawrii jibbuun kuni min kamaalil iimaani, kanumaatu kabara iimaana garte kamaala iimaanaa irraa jechuu, iimaana guutamaa ta'e irraa. Min kamaalil iimaani jechuun min idaafati sifati ilal mawsuufi, iimaana gartee guutamaa ta'e irraa, wa tamaamil ubuudiyyati, gabbarummaa guutuurraa ilaal. فإن العبادة Gabbarummaa guutuurraa, gabrummaa guutuu, min idaafati sifati ilal mawsuufi kunis. فإن العبادة عبادان تني تتضمن تتضمن نمطنفتي ميرين كمال المحبة، guutuu mahabbaadhaa maxxanfattii miireen. Ibaadaan tun bar guutuu mahabbaadhaati maxxanfatti. ونهايتها. Wanihaayataha, honga ammaas gartee mahabbaadhaa, honga gartee mahabbaadhaa maxxanfattii miireen. Wakamaala zulli, guutuu xiqqeenyaa, guututti rabbiif erga qabdee ka wanni takka keessaa nafne jechuu ibaadaa wanni jaantun eegaa ayyee. ونهايته. Honga gartee ammaas gartee xiqqeenyaa jechuu, honga gartee gabrummaadhaa jechuun honga xiqqeenyaa maxxanfatti. ومحبة رسول الله. Kunoo famahabbatu rasuulillaahi, ergowwan rabbii jaalachuun jammiidha rusuliin kuni. وأنبيائه. Ambiyoota isaa jaalachuun. وعبادة المؤمنين. Wa ibaadihi kajuun jiru, wa ibaadatil mu'miniina jaaza, wa ibaadihi almu'miniina hawo akkas juun jiru. وعباده المؤمنين جتشما بر قبروتن إساء مؤمن توتا جالتشون. من محبة الله. من محبة الله، فمحبته مبتدا، من محبة الله، رب ما جالتشون رايبر، رسول توتا جالتشون، نبيوتا جالتشون، قبروتا إساء مؤمنة جالتشون من محبة الله جتشون. وعبادة المؤمنين، عبادة مؤمن توتا جالتشون jechuun xiqqishoo muumintoota, wa cibaadihi almu'miniina jechuudha. Shariin yeroo san sharii keenya san bakka jiru ni beekta? Meen hin beekan. Mee itti deemi. وعباده المؤمنين تو قبابر، وعباده المؤمنين من محبة الله قناة خبر وإن كانت وإن كانت وإن كانت هاتات الليلة. المحبة. وإن كانت هاتات الليلة المحبة، جاللت التي لله، جاللت ربي فتاته. لا يستحقها. جاللت ربي اللي ناتاتو لا، وإن كانت إن غاية، وإن كانت إن غاية هاتات الليلة المحبة التي لله، جاللت ربي اللي ناتاتو. لا يستحقها. Kaisii haqan godhanne haa غيره. غيره. Namni biraa jaalalti rabbiilleen haa taatu ka namni biraa isii haqan godhanne jechuudha, ka namni biraa isii haqan godhanne illee haa taatu la. وغير الله. Fakkeenya akkana jechuun ka jaalala akka rabbi jaalannu rusultoota jaalachuun ni ta'a, hin ta'u jechuu, akkas jechuu jira. Akkitti rabbi jaalannuu fi akkitti rusultoota jaalannu adda haa, akkitti rabbitti amannuu fi akkitti rusultootatti amannu wayii tokko. Akkitti rabbitti amannutti yoo guyyaa akhirattiin amana jette ni kafartaa umiireen. Akkitti itti amantu adda adda jechuu, akkitti laal akki jechuu jiru. Wa in kaana taataatulleedha المحبة التي لله jechuun jaalalti rabbiillee naa taatu, jaalalti rabbi jaalannullee naa taatu ka isii haqan godhanne kaa gayruhuun, malaayikaan rusultoonni haqan godhatu jaalala akka rabbi jaalannu laal keeysan nama dhiba. Jaalala akka Rabbi jaalannu rusultoonni haqan godhatu. Jaalala akka Rabbi jaalannu ambiyoonni haqan godhatu. Wa cibaadihi ilmu'miniinaan haqan godhatu. Akkana. Cibaadihi ilmu'miniinaan haqan godhatu. Rusultoonni, nabiyyoonni haqan godhatu. Jaalala akka Rabbi jaalannu. Sanillee haa taatu laa. Hin galu? Akkas jechuun jira. Keessatti ilaal, rakaakaa qaba. Rakaakaa qaba. وإن كانت haa taatulleedha المحبة التي لله. Walumarratti jaalalti Rabbii illee naa taatu. Keeysi kami jaalalti nuti Rabbi jaalannu illee naa taatu. Ka isii haqan godhanne kaa eenyu? غيره. Gayriin san eenyu? Rusula, ambiyaadha. وعباده المؤمنين jechuudha. Akkana jechuu jira. Hamzaan isa seenaami. Asii. Ayya. Kana tarkiibnummaan kun namaa wayyo. Kaan kaanamuu gizee gala sheekaa beekta. Akkas. Titichaa irratti hin caane jedha, nuqxaan ta'in nutaan titichaati jedhan. Ayyee, وعباده المؤمنين malee وعبادة المؤمنين tti bar hin deemu. Walleen namuma xaabii qabu katabe gaa. Inni gadi komputeeruma faa qabaachuuf katabaa. Komputeeruma faa qabaachuuf ka katabus ni jira. Akkas yaa naanuma jiraatu. Ayyee. فإن الله Kunoo jechuu irraan dhiisnu. Kunoo فغير الله. Gayriin sana eenyu? Jara haasawaa dhufnerraa ambiyootaa fi rusultootaa fi mu'mintoota jechuudha. وعباده المؤمنين. فغير الله. Kunoo namni Rabbiin tahin يحب فغير الله. Kunoo nama Rabbiin tahin يحب mu'mintichi ni jaalata. Nama Rabbiin tahin ni jaalata mu'mintichi. في الله. في الله jechuun Rabbii jecha. Ambiyaa maaliif jaalanna? Rabbii jecha jaalanna. Jaalala akka Rabbii jaalannuu sanii miti, Rabbii jecha jaalanna. Mu'mintoota maaliif jaalanna? Rabbii jecha jaalanna jechuudha. يحب kana hoo maal godhe? يحب akkas godhe. يحب في الله jechuu. يحب yooniif isa goone akkas taha. يحب akkas godha. يحب، يحب jechuu, ni jaalatama jechuu. فغير الله. Kunoo namni Rabbiin tahin يحب ni jaalatama في الله. Akkan يحب akkas godhe, ni harrakee kajariidha. يحب ta'uu qaba. يحب ni jaalatama. Namni Rabbiin tahin ni jaalatama. Ayyee. في الله. فغير الله. Kunoo namni Rabbiin tahin يحب ni jaalatama في الله، أي لأجل الله. Rabbii jecha jaalatama namni Rabbiin tahin. لا مع الله. Rabbii wajjin jaalannu. Rabbii wajjin jaalannaan shirkiin dhufte. Akka godhu jiru galte. Rabbii wajjii miti kan jaalannu. Ambiyaa, rusultoota, muumintoota Rabbii wajjii jaalannaan, akkuma Rabbii fadhutti hin fadha jennaan. والذين آمنوا أشد حبا لله jeemi. Akkitti Rabbi jaalataniif kaan adda jechuudha. فإن المحبة Fakkeenyaaf namni Rabbi jaalatu يحب jaalachuu qaba jedhe. ما يحب ما يحب محبوبه. محبوبه. Waani Rabbiin jaalatu. Laa, akkana. Fakkeenyaaf jeelaal, فإن المحب. Fakkeenyaaf namni Rabbi jaalatu, akkanuma jettaniin. Fakkeenyaaf namni Rabbi jaalatu يحب jaalachuu qaba. Rabbi jaalattaami, jaalachuu qabda. Maal? Waani Rabbiin jaalatu. Rabbiitu eenyu jaalata? Rusula jaalata. Ambiya jaalata, muumintoota jaalata. Eega Rabbi feeteetis waan Rabbi fedhu fedhiidha. Amman isa seena. Akkana kunoo. Hayyee. ويبغض Wayubghidu ni jibba. ما يبغض. Wayubghidu fakkeenyaaf ammaas ni jibba gaa. Maa yubghidu waan Rabbiin jibbu. Wayardaa liridaa'ihi. ردائه. Waan Rabbiin jaalatu ni jaalata. Wayubghidu lighadabihi. غضبه. Ni aara waan Rabbiin itti aarutti aaruu qaba. Wanni Rabbi aarsu si aarsuu qabdi. Rabbii jecha aari. Rabbii jecha jaaladhu. Rabbii jecha jibbi. Akkana kunoo. وموافق. فهو موافق مؤمنtichi kun ahlu sunnati wal jamaan kun gaxxamaadha. لمحبوبه. فهو namni Rabbi jaalatu muwaafiqun gaxxamaadha. Limahbuubihi jaalatamaa isaa. Rabbiin jaalatamaadha. Amma nuti Rabbii jaalannaami. Rabbiin jaalatamaadha miti. Gaxxamuu qabna. Fakkeenya eega Rabbi feene nama Rabbiin jibbees Rabbumaa wajji jibbuu qabna. Nama Rabbiin fedhu Rabbumaa wajji fedhuu qabna. Rabbiin fedha jecha nama Rabbiin hin feene wajji Rabbiin yoo si harka kaa hin fedhu lolli si kaa'ame akkasii bara. في كل حال. Haala hunda keessatti jaalatamaan isaa jechuudha. فالله تعالى kunoo Rabbiin ol ta'e يحب المحسنين. warra toohidaa ni jaalata. والمتقين. Muttaqiinaas ni jaalata. والتوابين. Warra tawbaa gara isaa deebi'uus ni jaalata. ونحن نحبه. ونحن كذلك نحب nutis akkasuma jaalachuu qabna warra toohidaa jaala amma ka darasummaan tun akkanatti garaa isa gubdu hin jirtu. Akkanumatti isinummaan kun bobbaatanii galuun bari ibiddatti qabdu jira nama kanarra. Jarrummaan kun maaliif akkana ta'anii jee halkanii guyyaa akkanuma matarra taa'u jirtu jiraame. Muutuu bighayzikum jennaan gaa. Akkas fa'a. Akkas. فالله تعالى يحب المحسنين والمتقين والتوابين ونحن كذلك نقدرتنيف نتيس كسمتي نحب من أحب الله نما ربي جالا نتي ورا توحيداني جالنا ورا توبة غير ربي ديبوني جالنا ورا إسا صداتوني جالنا هذا يجبنا يا أبو أيه. لا يحب الكائنين. ولا يحب الخائنين والله الله لا يحب الخائنين خائن توتن جالته. ولا يحب المفسدين. ولا يحب المفسدين زنجالته. ولا المستكبرين. والربون زنجالته. ونحن نبغض. ونحن كذلك نقدر نتيسك كسمت نبغضهم إسان جبنا موافقة له ربي قد جت سبحانه وتعالى أكل هي خفا ربي هذا هنا. ونقول. ونقول نجنة. الله أعلم. رب ما بيخ جنة. فيما اشتبه علينا. وان رو الفكات خيستي. علمه. الله أعلم جنة. الله أعلم جنة. عيسى خيست فيما خيست وان رو الفكات خيستي الله أعلم جنة. علمه. إسا بيقون ما زن بيقون ما بيقون واني إسا بيقون رو الفكات خيستي الله أعلم جنة. وان بودا الله أعلم جتو تيسن يا أمي زرب الله. ittuman seeninaa jedhe. Gandara inni daawaa goona jennee nuti yaa darasoota keenya waan booda dhugaa yaatanii yaatan Allahu a'lam hin dhaquu teessan numatti ittiin seeninaa jedhe. Sheekha bargaarii yoo tana. Sheekha adamumaan ta'e jaabe. Wallahi qaama kiyya kana keessa wanni biraa takka hin jirtu hanganta kan argitan jaa waan shee adam hin ta'in. Shee adam ta'eetiin jira. Qaceleetiin isin eeguu jira jechuu isaati. Amma hoggaa nuti asii ganda deene amma yoo deene numa dhufa. Amma jaaniiti ni beeka jedhini. Waan namaa kana waan na jajja'a. Hoggaa nuti ganda deene akkanumatti ta'a dhufee nu bira. Wallahi kophee teessan tanumarra bareeddu lubbuun naqadhu naan jettu. Guyyaa tokko. Ganda tokko dheeyidee wahiin beekaa malee hin jettu nuti ganda seeni jennaan taaftaaf jechaatuma dhufa. Dhugaa dhufe ganda iyyuu assalaamu alaikum jeen ol ka'ee jeynaas beekta. Amma isin sheekkanuma kana waanuma durii fi nyaattan nyaachisu deemtanii gaafa lamti beektaa keessa inni dubbatu fardi dhageeffatan akkasitti wallaahi rabbiinuu isin hin dhiisuu jeen. Naafi gaaf tokko naafi Yusuf Ahmad noolee tana dheeyneeti nooluma tanatti numa lamaanii qalan jeen. Mee biitti naafi Yusuf qabde. Sheekkan kana faa silaa garte akkam akkamii amma nu qalaa jechuusaati. Nu qalaa jechuusaati. Guyyaa tokko makarfoona masgiidaa binne beektaa. Yoo itti azaanuu baattan an tamboon hin bitadha jedhe. Hiikeetiin tamboon bitadha. Ayyee. فمن تكلم Faman takallama namni dubbate بغير علم beekumsaan malee namni dubbate. فإنما يتبع هواه فإنما يتبع إني هنديمو إلا هواه فدي لبوسا جل ملي ديمان تاني. فمن تكلم نمني دبته بكم ملت فإنما يتبع إني ديمان تاني إلا هواه فدي سا جل ملي ديمان تاني يجو. وأنه نمني بكم ملي وان تك دبته فدي سا جل ديما ملي تاني. فإنما يتبع إني خني ديمو هواه تكاو فدوم لبوسا جل معنى رجو. يكون كمن تكلم يكون من تكلم. ها؟ كين من تكلم. ومن يا إيه. تقوم. من يا من تكلم. من تكلم تقوم هو. من فمن تكلم. تقوم فأتين استئنافا ربما لفاقات وهي. وأنه وأنه شأني برقة جتو. ما سلم نجيم بانه دين إساء خيستي. إلا من سلم الله إلا من سلم لله عز وجل نما ربي جل بتمملي برقة نجيم بانه ولرسوله رسول جل ديم ملي لله رت أتفنه ورسوله دسلا لامتين تأكيد ولرسوله خرسول جل ديم ملي نجيم بانه تاويا مطالون تاتو ورجبتو ولرسوله غن لله رت أتفتن خرسول جل ديم ملي برقة نجيم بانه ورد عن ورد خديبي سملي برقة نجيم بانه ورد غناف ديم أما علم ما اشتبه عليه اشتبه عليه بكم سواني سر والفكاته خديبي سملي برقة نجيم بانه إلى عالمه gara beekaa waan sanii gara rabbii beekaa waan sanii hadeebise malee bargaa nagayaan baane waan sirra wal fakkaate allahu aalam akkas العلم ثلاثة قال الله قال رسول الله لا أدري أكل ها؟ إيه ابن القيم أكان علم سدين ومخنجي قال الله قال رسول الله لا أدري لا أدري نسبكم سيجون بيخو جتون والكتاب يكم ساده. فالكل من أهل المناهل الأربعة يقول لا أدري فكن متبعا. كذا فالكل من أهل المناهل الأربعة جتون كل ورا مذهب أفرني إمام الشافعي إمام مالك أبو حنيفة إمام أحمد جري أفرنو مسألة كهوجا قافة من هوجا ولا لا لا أدري يقول لا أدري فكن أتيز تهيجي ومتبعا إسان جل ديما تهيجي وان بين بيخو جتشو خيزتي إسان مجل ديما تهيجي أكس إمام أحمد إمام مالك مسألان أفرتم الترياتي صدمي ستة كيست لا أدري لما قفت يبسي لا أدري. Akkana. Laa adrii, laa adrii, waan hin beekne hin beeku jechuun si bareechiti bar. Akkana. Ayyee. قال تعالى: Ayyee. ومن أضل ممن اتبع. ومن أضل، eentu jalla، ممن اتبع، nama deemurra، هواه، fadhii lubbuu isaa jala. بغير هدى. Qaceelloon maletti، بغير هدى من الله، qaceelloo rabbiirraa taateen maletti, qaceelloo rabbiirraa taateen maletti, qaceelloo rabbumarraa eegaye, qaceelloo rabbiirraa taateen maletti nama fadhii lubbuu isaa jala deemerra namni jallaadhaa ni jira? Hin jiru jechuudha. Ayyee. ونرى. ونرى، ni yaanna. المسح. أهل السنة والجماعة كالمسح على الخفين اعتقادا كم كنس kophee lamaan gubbaa haqu, masii khuffiitis fide akkam haya. Masiin السفر sana والحضر. Masiin sana jidasee. Ictiqaada ni taha jennee ictiqaada godhanne jechuudha. Ayyee. في السفر والحضر. Safaraa fi hadaratti, safara guyyaa 3 fi halkan 3, guyyaa 1 fi halkan 1 ka hadaraatis. كما جاء في الأثر. Hadiisa keessatti akka dhufetti, hadiisni masii khuffiidha mutawaatiri. Hadiisni bakkuma lama bahame, mutawaatirii fi ahaadi. Mutawaatir, ahaad. Ahaadiin kun ni fakkakama, غريب، عزيز، مشهور، مستفيد، afurii ifiifu. Hadiisni masii khuffiidha afran kana keessa hin jiru, hundi mutawaatiri jechuudha. Hadiisni kophee lamaan gubbaa haqaa jiru mutawaatiri jechuudha, hadiisa jabaadha jechuudha, kanam 10 olii akkasi. Ayyee. والحج والجهاد. Ammaas ictiqaada kaani، والحج، hajjii fi والجهاد، jihaanni. فرضان. Dirqama lamaaya. ماضيان. Hagaggeeyfamu. مع أولي الأمر. Daanyotaa wajji. Hajjii fi jihaanni bar daanyotaa wajji ni ta'a bar, daanyotaa wajjiini, daanyotaa wajjiinidha. Daanyaa wajji lolta malee akkanumatti kaatee jihaada ganda keessaa kaasuu hin dandeessu yoo ulul amriin lallabe malee. Inuma akkanuma jihaada goonaa jettee gaara seentee akkamitti islaamni akkana jiraate jettee mollaa, ulul amriin haa jechuudha. Ulul amrii yoo ajaje malee bakka akkana. من المسلمين. Muslimtoota irraa haala tahaniin, ulul amriin kullaa muslimtoota irraa haala tahaniin. Ayyee. برهم. برهم، qooqaa isaaniitii fi وفاجرهم، hamaa isaanii. إلى قيام الساعة. Ilaa hanga qiyaamatti. Eenyu wajjin gaggeeffama jennaan, imaamaa wajjin, daanyotaa wajji gaggeeffamaa. لا يبطلهما، isaan lamaan hin balleeysu, hajjii fi jihaada kana hin balleeysu شيء. wanni takka jechuu. ولا ينقضهما. Isaan lamaan hin diigu wanni. Hajjiin kun shaaramuu qaba jiru hin jiru. Hajjiin gartee moototaa wajjin gaggeeffamuu kana akkasumatti amma ulul amrii dhimma islaamaas geessaa bara hajjii isaanii wajjin deeman. Amma ilaa ammaa akkasuma addunyaan guutuun namuu akkasi garagareedhaan yaa'a. Namuu akka biyya ofiitti akkasitti deeman. لأن الحج والجهاد. لأن الحج والجهاد إيه؟ إيه؟ Qooqaa isaaniitii fi imaamni san qooqaa ta'us, muslima ta'eetuma kaa hamaa ta'us jechuu. لأن الحج. لأن الحج والجهاد. Hajjii fi jihaanni kun فردان. dirqama lama. يتعلقان. Kararra'anii. بالسفر. Safaratti. فلا بد. فلا بد، hafichi hin jiru. من سائس. من سائس، itti gaafatamaa، يسوس الناس، nama taligurra، وهو المسؤول. Saa'isii kan akkas jedhani مسؤول, itti gaafatamaa nama taligurraa laa, itti gaafatamaa gamana gori, gamana gori namaan juurraa. Maaliif? Safaratti rarra'a jari lachuutu. Itti gaafatamaa nama taligurraa hafichi hin jiru. Lukaa jabaa boo saa'isiin kun akkasii. Ayyee. فيهما. Isaan lamaan keessatti. ويقاوم العدو. Aduwwii dura ka dhaabbatu jee duuba. وهذا المعنى. Saa'isiin san gartee itti gaafatamaan san, masuulli san aduwwii dura ka dhaabbatu jee. وهذا المعنى، ma'anaan kun. كما يحصل. كما يحصل، ma'anaan kam? Ma'anaan gartee nama taliguudhaa kun. وهذا المعنى، ma'anaan gartee itti gaafatamaa kun akkuma argamutti بالإمام البر akkuma argamutti يحصل بالإمام. البر. Akkam nu godhu jira. وهذا المعنى معنى كن يحصل بالإمام الفاجر جتك دربنا إمام فاجراني أرقما. وهذا المعنى مبتدا، وهذا المعنى بني فكتنا، وهذا المعنى معنى كن يحصل جتك دربنا في دي كلامه. وهذا المعنى مبتدا له، المعنى بدلامتي يحصل خبر غونا. وهذا المعنى معنى كن معنى كم معنى سائسا غونكا يسوس الناس معنى غرتي نما تلي يحصل ني أرجما بالإمام الفاجر إمام فاجرانيس ني أرجما أكملت كما يحصل بالإمام البر أك إمام بر دانو أرجمتي إيه نما تلي إمام فاجر الرئيس نما أرجما نما تتليفون إمام قوقع في حمار الرئيس نما أرجما يجو يحصل هنا حبلا ما بريسا كما يحصل بالإمام البر يحصل بالإمام كانت هم أبو وهذا المعنى معنى كني يحصل أرجما بالإمام الفاجر إمام فاجر أني أرجما جنته كما يحصل بالإمام البر أنقسما إيش تجديبنا يحصل بالإمام الواني خلما داغن اتمرة خطأ دابر وهذا المعنى معنى جزء يجي سنراس نقطة جرامي دربا نقطة سنجمجر. وهذا المعنى كما يحصل بالإمام البر يحصل بالإمام الفاجر أنك سمانجي جرو مالي تمرك كمان تيجونا قريبر نقطة سني تمرم تيجو أما كم جو ترين كرسيفة جرا. وهذا المعنى معنى كن معنى كم يسوس سنرتي كده فتلا معنى معنى ما أنتم نما دي ميرن إيه معنى نما تلي بودا يحصلني أرجما خبر خنونو بالإمام الفاجر إني أرجما كما يحصل بالإمام البر يجو أكما إمام قوق أنو أرجمتي إمام فاجر أني أرجما يجو يحصل كم يحصل بالإمام البر اتمرتن يحصل بالإمام البر اتمرتن يحصل بالإمام البر يجو اتمرتن. أيه ونؤمن بالكرام ونؤمن ندقومسنا بالكرام الكاتبين ملائكة ومبريسو تاتسن ندقومسنا يا فإن الله ربي نلته شدي تكتشر قريسة الله ربي اتمرتن. فإن الله قد جعلهم إسان قد علينا حافظين ورنتيسو قد خناس اتأمنا يجو ملائكة تاتو أسر جرا اتأمنا اعتقاد خيرنا. قال تعالى وإن عليكم لحافظين وإن عليكم سنرد لحافظين والرئيس تيسو جرا عليكم من خبر إن مقدم لحافظين اسمي أن مؤخر جاني وإن لحافظين كلام جيد كراما خبجمو خنتان كاتبين بريزو خنتانية يعلمون خنبيخا ما تفعلون وان سندلي تنخبيخنية. وقال أكرم كن صديق ولا؟ كره. وهذا المعنى كما يحصل بالإمام البر يحصل لم مخاوني سكما خينيا لا لكن ما بر. وهذا المعنى جنمي وهذا المعنى Ma'anaan kuni ma'anaan yasuusuu tuni yasuusunnaasaa tuni yahsulu asi gad darbina. Habara as jennee asii mubtadaa jennee yahsulu ni argama. Wahaazal ma'anaa ma'anaa yasu nama taliguudhaa kun yahsulu ni argama. Bilimaami ilfaajiri ni argama. Kamaa yahsulu bilimaami ilbarri hangi kun itti marame akkanuma ta'uu qaba. Nama lama qaba. Ta'isan lama qaba. Kamaa yahsulu ati kanamaatti marta. وهذا المعنى معنى كني يحصل بالإمام الفاجر إني أرجمه كما يحصل بالإمام البر خينا كيا كباوا خي خمرة ممكن نتمرته تب تجي ركض أكدت الله يكسيك. أكذا أيه. وقال إكرمة إكرمان نجي درستك ابن عباس ابن عباس شيخ ابن عباس الرافول يحفظونه من أمر الله جتون. قال نجي إكرمان ابن عباس الرافول أمه ملائكة ملائكة يحفظونه إستي سنجتشو الله من أمر الله ملائكة ربي قدافي يحفظونه خيستي شخصي نما كان هوندا من أمر الله أمر ربي را ملائكة يحفظونه ملائكة إستي سوجي من بين يديه فولدرا يعني وددوباس فإذا جاء قدر الله قدر ربي هقاد فخلوا عنه دراهيكا أما هقالا leencichi sitti as deemaa ittichi qajeelta si dura irra kaaya leencummaan guddaan kun sii miti qabaqachuu jira malaayikaadha. Akkana qadarri rabbii dhugaa dhufee hoo sii fi leenci jidduu ba'a leenci walii sin sodaatu dhiiguma si dhuga malee akkas jechuudha. ونؤمن بملك الموت ونؤمن وقفنا.